meeshaa qonnaa qabadhaa bahaa jedha. Ajaa'iba bar. Meeshaa qonnaa qabadhaa bahaati. Qe'ee keessa achi baha yookaan naannoo mandara keessaa bahaati. Eegasanii ammoo Waaqayyo akka qe'ee keessan keessa deddeebi'u yoo barbaaddan sagaraa ala baasaati mandara keessaa bahaati meeshaa qonnaa qabadhaa qotaati eegasanii awwaalaa jedha akka Waaqayyo dhufu yoo barbaaddan. Isa kana akka jedheetiin dubbata inni sun. Akkana jechuun Waaqayyo amma bakka fincaanii fi waan jiru hin dhufu jechuudha. Kiristaanni afur qulqulluun irra qubatee jedha. Yeroo fincaanan kun kiristaana waggaa arginu kama kiristaanoo biyya keenya irraa dubbachuu jirra. Yeroo fincaanu kiristaanni karaa irratti dhaabbatee fincaanee osoo hin qulqulleeffatiin fa'aa jechuun waan ittiin bishaan hin qulqulleeffatu baay'inaan akkasumatti surreetti deeffateetiin deema. Keessattuu dhiirri jechuudha. Musliimni ammoo akkasittiin deemu. Musliimni bishaaniin takka ammoo dhakaadhaan waan ta'inuu haa ta'uti waan san ofirraa qulqulleessuun dirqama. Mee waan kana maal jettan isin akkamitti Waaqayyo dhufeetiin isin wajjin jiraata kan jedhu anaafillee gaafi mee lammiisaaf itti tana taaliikumaaf jiddumaan koomentii kennuudhaaf lammiisaaf wajjin dubbadhu Salaah wajjin. Ayye lammi. Akkam jirta? Madam Nesti ya keno. Addis miti. Waggaa shan durallee jaha durallee gaafannee turreenu. Inaik mo. Naye. Maali ni deebiin isaanii? Sakami? Waaqayyoon bakka hunda ni jira. Teessoo Waaqayyoo eessadha? Atinatti mika si gaafadhe. Akkam beekutti teessoo Waaqayyoo samiidha olidha. Isinis akkasumatti amantu. Arshii gubbaatti ol ta'ee jiraatu. Isinoo maal jettan? Isinoo maal jettan? Nulli akkasuma Waaqayyo teessoo qabaa teessoo isaa gararraa jira. Kana eenyumtuu kan beekudha. Teessoo jechuun naa hin galle teessoo kana mee naa ibsi. Diiteelii isaaniitiin mee waa'ee teessoo kanaa. Okay. Tokkoffaatti miti ose jaha kudha jaha dubbisime. Asinatti rakkoon qabu teessoon kun maal inni? Teessoo Waaqayyoo jechuun teessoon isaa samii gubbaadha. Eenyumtuu isatti dhiyaachuu hin danda'u. Eenyumtuu isa arguu hin danda'u. Garuu inni Waaqayyo inni guddaan achi taa'ee wanta hundi teessoo jechuun bakka inni itti argamu moo bakka inni irra taa'u? Waaqayyo bakka tokko qofa taasisin jedhee kanasitti immoo miti. Waaqayyo garuu teessoon isaa eessa kan jedhamu samii guddaa. Teessoo jechuun teessuma moo wanta inni gubbaa gadi taa'u kana? Akka namaatti ilaalaa jirtu bakka natti mika ashi Isaayyaas maal jedhee dubbata? Isaayyaas immoo dubbatu qoy. Kasi gaafadheef teessoo kan jedhamu kun teessuma moo bakka inni irra gadi taa'e jedhee kasi gaafadheef Isaayyaas immoo dubbatu bara Ooziyaan du'e san keessatti Waaqayyo samii keessatti ol ilaalee waa gubbaa taa'ee isa argee jedha. Zufaana gubbaa taa'ee isa argee jedha. Kanaaf teessumni argamina moo wanta inni gubbaa gadi taa'e kana? Isaayyaas waa gubbaa gadi taa'ee isa argee jedhe. Ati maal jettan nuti? Mee dubbisime? Saasan. Rakkoon qabu si dubbisa. Dubbisime Isaayyaas jaha hanga afurii dubbisi. Amma nan ta'anis iddoo qabadha. Rakkoon qabu kinoo si baasaa jira. Isaayyaas bakka baay'ee jira. Isaayyaas jaha tokko afaan Amaariffaatiin si dubbisa. ንጉሥ ዖዝያን በሞተበት ዓመት እግዚአብሔር በረጅምና ከፍ ባለ ዙፋን ተቀምጦ አየሁት ይላል። አፋን ኦሮሞትን ይሞቱ ንጉሥ ዖዝያን ወጋ ዱኤ ሰንቲ እግዚአብሔርን waaqayዮን በረጅምና ከፍ ባለ ዙፋን አርሺ ዴራቱ ቁባ ገዲ ታዬ ሳርጌ አርሺ ወኪሞት ዙፋና ዴራቱ ኩራ ታዬ ሳርጌ ጀዳ ተሸመደብሲ akkasiin jedhu Oromiffisaa dogongorsa.
Translate si godhe afaan Amaariffaatiin dubbisee afaan Oromootiin translate si godhe. Translate gootee eenyudha garuu nasitti waaqayyo Dogongoree jira. Dogongorre garuu kallattii jecha kunis Dogongoree maaliif akkana jedha nugusa Oziyaan bamootatti amate jechuun nugusa jechuun marii jechuudha. Oziyaan jechuun Oziyaan bamootatti waggaa du'ee sanitti እግዚአብሔርን waaqayyoodhaan barajjim jechuun dheeraa jechuudha. Kaf baala zufaana sirriitti ol ka'e jechuudha. Kaf baala zufaan sirriitti ol ka'e irratti taqamxoo ayyahut jedha. Taqamxoo ayyahut gaduma taa'ee isa argee jedha. Inni dogongore as biratti yoo dogongorteetti takkaan gadi baasee sitti hima jechuudha. Oromiffisaa yeroo dubbistu afaan Amaariffaatirraa gara afaan Oromoo yommuu translate godhu dogongore kanaaf si haa baasu jechuudha. Indoo baay'ee kootu ani yaadde afaan Amaariffaan dandeenya. Akkas taanaan maaliif wajjumaan hin baase? Boqonnaa jaala koofsa tokko akkana jedha. Nugus Oziyaan bamootatti amate. Nugusni Oziyaan du'e sanitti እግዚአብሔርን በረጅምና ከፍ ባለ ዙፋን ላይ ተቀምጦ አየሁት። ዋቀቴና እግዚአብሔርን ዋቀዮን ዙፋን ዴራ tokko gubbaa gisee ni gadi taa'u isa argee jedha. Sirriin itoo jette mi'a akkan dubbise kan dubbisiti hiiki. Sababni isaatiiyyuu zufaan jechuun Oromoffaamaa jechuudha. Zufaan jechuun afaan Oromootiin arshii jedhama. Hiika garaagaraa qaba. Rakkoon qabu hiika tokko haa ta'u. Ani pointiin kiyya taqamxoo jecha jedhu kanarratti. Zufaan yoo barbaade haa ta'u, zufaan yoo barbaade mastawaatii haa ta'u rakkoo hin qabu. Rakkoon garuu as biratti taqamxoo ayyahut jechuun maal jechuudha? Oromiffisaa maal jedhaa bara Uziyaan mootichi du'e jedha. Gooftichi teessoo dheeraa fi ol ka'aa irra taa'ee handaarri uffata isaa mana qulqullummaa guutee nan argee. Galatoonni. Taa'ee jedha. Taa'e. Kanaaf teessoon kun teessoo akkamiiti? Tokkoffaan teessoo akkamiiti naan jechuudhaaf ani bira hin jiru Isaayyaas tumullee naan argee. Kun eenyudha hojjette immoo kun Yesuusidha. Yesuusidha. Miti. Ragaa fidi. Ragaan qaba. Yesuus ta'uusaa. Akka isa Yesuus hin taane mul'ata Yohaannis irratti ragaa sii kennaan. Nagaa fatte kasii mirkaneessa. Mul'ata Yohaannis irratti abbaan yommuu taa'u ilmi mootu isa bira dhaabataa jedha. Kataa'u kabira kadaabatu kabira. Kataa'u kun abbaadha. Kadaabatu sun immoo ilma. Isaa hin fidda ragaa nama kun akka Yesuus ta'e ragaa sii kennu. Meeshii fidime. Proof si godhu si mirkaneessu. Meeshii. Nayyee. Dubbifnu xiqqoo ishee amma afurii. Rakkoon qabu dubbisi. Nayyee. Isaan booda Yesuus ta'uusaa hin argita jechuudha. Nayyaa. Bara Uziyaan mootichi du'ee gooftichi teessoo dheeraa fi ol ka'aa irra taa'ee. Kaameraa baniiti. Yesuus ta'e yeroo tokko fooloo meeqa qabda? Fooloo 3 qabda. Kaameraa bani. Guddaa rakkaati Yesuus ka jedhu boqonnaa sanarraa naa fidu. Sifan filistaan kakuu haaraa wajjina si mirkaneessa. Rakkoon qabdu achirraa geessina. Kana wajji si mirkaneessan siin jedhe yookiin namni macaafa kanuu jiraate. Yeroo tokko rakkoon qabu amma kaameraa baniiti Yesuus ka jedhu achirraa naa fidda jechuudha. Isa kana deemeen kakuu haaraa keessatti si mirkaneessa. Dura achirraa fidda sanboon achirraa yoo dhabde. Translate isaa rakkoo qabu. Bani kaameraa bani. Yesuusiif ta'uusaa ragaa erga kennee. Kaameraa bani. Kaameraa namba rakkoon qabu. Baniiti achi bira Isaayyaas jaaban. Isaayyaas jaaban.
Guddis. Guddaa jirta. Yesus kayru asranu fidi. Maal dirqama miti Yesus kan jedhu asii fiduuf. Fiduu qabda. Yesus jedhe dubbata. Ragaa san mootuu fiduu qabda. Maaliif jedhi kaa? Yesus jedhe dubbate. Yesus asirratti. Yesus jedhe dubbadheeraa kaameraan keessa deemti. Ilaa wanti irratti walii galusiif. Bani rakkoon qabu hin zoorsita. Akka itti zoorsisus dhimma barbaadde. Kaameraa baniitu. Kaameraa baniiti si zoorsisa yoo zoo hin beekin. Ayyeesh. Kilikii godhiiti. Kilikii godhi. Kilik godheera kun. Eshi viidiyoon hin jira, rooteetiin hin jira. Eshi qoy fakkii kaasitti agarsiisu wanna tuytu san. Rooteet kan jedhu. Qoy rakkoon qabu san tuqiin qoy. Qoy. Rooteetiin natti jira bir. Qoy. Eshi fakkii akkana hin tuyta. Qoy. Wanna tuytu agarsiisa. Wanta kana fide isa tuqi. Ufti kuiti samboda kana tuqi. Yesi? Ya, anjira isa mabar. Bakka serai jira isam. Yesi? Ayye. Dubi isam. Isi malatti argeera bajee. Kanaaf silkii keetirraa rakkotu jira jechuudha. Kana yoo ta'e sirraa ture. Kanaaf dubbisi achi biraa Yesus kennu san nuti daddafi. Ayye. Isa kana kakuu haaraa wajjin mirkaneessee si dubbisa. Wanti kakuu Isaayyaas jaabaniiti. Isaayyaas jaanan banaati. Banii dubbisa. Jalqaba. Isaa lafa wanti nuti beekuu qabdu jechuudha.